Baale, yaa Arsi, yaa Wallagga, yaa Jimma, yaa Iluu, yaa Hararge, yaa Wollo, yaa Gujii, Booranaa. Yeroo namni Gujii ta'uu keetiin waa siin jedhe eewwama si fakkaatu jette jedhii biraa deemi deebii itti hin deebisin. Of arrabse waan ta'eef. Ofii waa jedhe waan ta'eef. Yeroo inni arsoomaan si tuqeera ta'e akaakuu ofii hin beeyne of hin beeyne tarii waan kaleessa dabarfatte hin beeyne dhama har'a dhandhamate kana eenyu akka jalqabe hin beeyneef si tuqe isuma fakkaatti malee haasaan naannoo isaa hin fakkaattu. Dubbiirra yookaan ilmarra dubbiitu abbaa fakkaataa jetti Oromoon. Kana waan ta'eef hawaasa keenya wanni deemee dhufu hundisaa waan tokkummaa keenya diigu waan ta'eef jecha jecha abbaan barbaade Feesbuukii hiriyaa argadheera jedhee waan barbaade naannoo keenya si galtee ani yeroo naannoo namni hamuma of yaadduyyi hamuma ofii geessu naannoo naannoo amma naannoo tokko yennuu si maqaa dhooftee tuqxu diinqa ofii tuquu ofii hin beektu. Akka waan biyya biraa qabdu, saba biraa qabdu, qawmii biraa qabdu, kan gaafa isiin itti iyyate itti birmatu, kan gaafa isiin quuqamtu bira dhaabbatu, hawaasa kana malee kan biraa hin qabdu. Kanumaa wajjiniin yeroo isiin laga gamaaf gamanatti wal qooddu hamuma yaadduu fi bakka yaaddu dhaabbatte waan taateef jecha nuti uummata kaleessa bakka keessaa dabarfatee har'a ga'e beeku waan taaneef jecha yoo isiin abbaa barbaaddeen sababa tokko sababsattee yoo isiin siin waa jette si fakkaatti jedhii bira dabarfadhu. Maaliif jennaan jira jira ajjeesuun jalaa callisuudha jetti Oromoon. Jira ajjeesuun jalaa callisuudha. Kanaaf kallattii addatti nu qoqqoodanii amma gaa gandii Boorana keetii miti naan jechuudhaa fi gandatti na galchuudhaa ta'aabu. Ani fakkeenya kee siif haa ta'u. An fakkeenya illee ta'uu dadhabullee niyyaan kan koo bareedduudha. Niyyaa bareedduudhuma wayiin qalbadhee deema. Akka ani Jimmaan keessaan hin dhaladhe malee Jimmaaf hin dhalanne. Wallaahi wa billaahi. Bakka fedhee handhuuran qabaan. Gujiidhaa qaba. Booranaan qaba. Arsiidhaan qaba. Baaleedhaan qaba. Harargeedhaan qaba. Bahaan qaba. Wallaggaan qaba. Iluudhaan qaba. Maccaan qaba. Tuulamaan qaba. Afran Qallootiin qaba. Booranaa Baarentuun qaba. Saggoonaan qaba. Raayyaa Saboon qaba. Hiddi kan koo walitti na ejjaadha. Hiddi kan koo achi madda kaleessaatu na falma. Akkuma kana siikkoo mangudundoo bakka nama dhaabbadhu irraan qaba. Kana anis achi keessa of arrabsuu kan kee beeki yennoo deebii walii deebisuu keessa an ganda kana ganda abaluuti jettee kana dur nuu ka'anii beekadha. Maqaa moggaafatanii dhiharraa mindaa ramadatanii an dubbadheen ture baatii meeqa dura. Mindaa ramadatanii maqaa Jimmatti moggaafatanii yookaan Arsoomatti moggaafatanii yookaan Harargee yookaan Gujii yookaan Boorana yookaan Wallotti moggaafatanii hawaasa adda qooduudhaa irratti hojjechuudhaaf kanaan dura irratti hojjetaa turan. Qaatan dhaga'e dubbittii kana. Maaliif jennaan karaa hundaan karaa masjiidaatiin dhufan hin milkoofne, karaa hawaasummaatiin dura hawaasa keenya wal naannoo Somaalee irraa buqqaasan hin milkoofne bira dhaabbattaniiti waan qabdanu warri salgan gannaa akaafee ofirra dabarsee midhaaniin bira dhaabbatee nyaataa dhugaatii kennaafii ba'e hawaasuma kana of arrabsite jechuudha. Qooda inni si biraa qabu of keessaa qabda waan ta'eef jecha namni of hin dhawu. Namni of hin dhawu. Abbaa of rukutu caalaa wanni nama laalessu hin jiru. Abbaa of rukutu caalaa wanni nama laalessu hin jiru. Kanaaf hawaasa keenya kabajamoo diinni kallattii hawaasa buqqisuutiin isin irratti hojjeteera. Somaaliidhaa buqqise diddan bira dhaabattan qubsiiftan kootummaa agarsiiftan hundi wal keessa deemee nyaachise obaafate tarkaanfachiifate. Galanni isaa wallaalamus, galanni isaa waan hadha ta'aa jiru kana ta'us, galanni isaa waciitii itti nyaatame cabsamus, galanni isaa bakka amma jirru kana ta'us, nyaachiftan, obaaftan, tarkaanfachiiftan, arraangeessan. Ammas itti fufna bi'iznillaahi ta'ala. Rabbiin keenya waan nu baaneef waan beekuuf barayyuu nu miidhu. Wallaahi nu wajjin jira bi'iznillaahi ta'ala. Namni Rabbii gaarii qabu, namni Rabbii waa meeqa keessa hulluuqsisee tarkaanfachiisee arraan nu ga'e qabu dhaban insha Allah nu gargaara. Ammallee haquma biraa dhaabbannu garuu haqni ganda hin qabu, haqni daangaa hin qabu, haqni lagaa gamana hin qabu. Haqa bira dhaabbachuudha dubbiin wanni nuti nu feesisu. Namni haqa bira dhaabbannaan immoo wallaahi Rabbitu isaa wajjin hin jira. Haqni fira hin qabu, kanuma nama hundaati, kanuma abbaa miidhameeti. Haqni dhiiga hin qabu, hidda hin qabu, sanyii hin qabu, gosa hin qabu. Akkan haqni haqa kan abbaa fedhe haa ta'u, eessayyuu haa jiraatu, ati haqa bira dhaabbattee naan wallaahi wa billaahi Rabbiin keessa bira dhaabbata. Injifataadha ati yoomiyyuu taanaan. Kana du'aayii walii godhaa. Inni na jibbus inni na jaallatus kooti. Ana biratti dhaadannoon konkoo na jibbeef anaa diinaa miti, na jibbi malee kooti. Inni na jibbeef immoo nan beekuufi waan ani isaaf ta'e wallaaleeti. Na jibbe yoo na jibbaa jiraate. Kanaaf hamman isaaf ga'u, hamman isaaf yaadu wallaalee na jibbe waan ta'eef, ana jibbuun isaa diinan gootu. Wallaahi hin gootu. Na jibbus kooti. Inni na jaallatu kooti. Inni halaalatti na laalu kooti. Hamma kana dubbiin. Kanaa jecha inni waa barbaade naan jedhu arrabni qalbii maankaati. Qalbii arrabni maankaa qalbiiti fallaana. Waan qalbiin isaa yaade naan jedhe waan ta'e jecha waa tokko maanatti maxxanamu waan godhu. An hojii kan koo itti fufuu qofittiidha. An dhugaa bira dhaabbachuu qofittiidha. Abbaa fedhe taanaan, eenyuun taanaan, kaleessas arras borullee haqa biratti na agarta malee abadan ganda biratti nan agartu, garee biratti nan agartu, cunqursaa biratti nan agartu, miidhaa biratti nan agartu, zaalima biratti nan agartu abadan. Biiznillaahi ta'ala, Rabbiin muqallibal quluubis qalbii keenya keessa sabaata nuuf haa kaa'u. Rabbiin qalbii namaa asiif achi gara gaggalche jedhanii, qalbiin kun rasuulii sanaaf iyyee "Thabbit quluubana alaa diinika" jechuu rasuul kanaaf nuu dhaamani. Qalbii sabattuu, qalbii gad dhaabbattuu Rabbiin nuuf haa taasisu. Du'aayii walii gootaa walii gochaa amma insha Allah egaa diin.